Wayta amma akkaan yaadde saaram biyyattiin daandii qaxxaamuraa gubbaa geettee jirti. Daddaa qama hamaa keessa seenuudhaaf qarree gubbaatti argamti. Gama tokkoon bilisummaan uummatichaa dhugoomuuf waan waqtiin dhiyaate fakkaata. Rakkoolee mootummaan wayyaanee geggeessaa jiru hatattamatti fala argatu dhabe taanaan haalli gara fuula duraa garmalee ulfaataa ta'uu ibsaniiru. Ani itti gaafatamaa damee jaarmayaatii fi dubbi himaa aada'ooti. Tole, Dr. Bayaan Hundaa duraa galatoomaa isiniin jedha. Keessattuu haala yeroo ammaa kana mootummaan wayyaanee ibsa adda addaa baasetu jira. Ibsi kun guddaan irratti xiyyeeffatame ammas uummata Oromoo fi Oromiyaa miidhuu gabroomsuudha of keessaa qaba. Mee akka seenuun duratti isin jaarmeeyyiin keessan yeroo ammaa kana maalirra jirtu haala hegeree biyyattii irratti? Haala hegeree biyyattii haalli jiru hedduu yaachisa. Akka ta'etti hubannaa biyyi sun daandii qaxxaamurarraa akka geessetti hubannaa yookiin gara milkii fi injifannootti tarkaanfachuu jechuun gara bilisummaa uummataa, demokiraasii biyyaa, nagaa biyyaa, tokkummaa biyyaas kan qixxummaarratti dhaabbatetti ce'utti kan nama geessutu carraan jira. Kun hanqannaan ammoo gara haala hamaattis deemuun akka malu sodaan akkasii nuttis ni dhagama. Obbo Raggaasaa Oljirraa gama isaaniitiin akka nuuf himanitti mootummaan wayyaanee mana hidhaa jiddu galamaa ikalaawii cufuuf murteessuun isaa hundeedhaan gaaffii uummataa deebisuu hin fakkaatu. Sababa garaagaraatiin waggoota 26 oliif saba keenyaa achitti dararaa kan tureef mootummaan kun seeratti dhiyaachuu qaba jedhan. Jalqaba irratti obbo Raggaasaa Oljirraa, jaarmee adda bilisummaa Oromoo keessatti gaheen keessan maali? Gaheen koo kutaa chaapterii Yuunaayitid Isteetsi keessatti itti gaafatamaadha. Akkasumas dirqamoota adda addaa nan qaba. Tole, egaa kallattiidhaan gara gaaffii kiyyaatti ce'uudhaafi yeroo ammaa kanatti koreen nuti raawwachiiftuu addawaawiidha. Waa hedduu ibsaa gara garaa kan wal dha'us baasanii jiru. Fakkeenyaaf mana hidhaa Maayikalaawii cufuu akkasumas hidhamtoota siyaasaa baasuu kan jedhuu fi kanneen birooti. Yoo gara hidhaa mana hidhaa Maayikalaawiitti deebine kanaan dura waggoota 26 olii fi uummata Oromoos ta'ee saboota biroo achi keessatti dararaa ture. Har'a cufuun maal barbaachise? Maal jettu kanarratti dhaabni keessa kana akkamitti ilaala? Gaaffii gaariidha. Kaduraa akka hubannaa kootti walumaa galatti akkan ofii kootiin xaleettan dubbachuudhaa barbaada. Dhaabni kanarratti dhaabbii mataa isaatii fudhateera. Ibsas baaseera bilisummaa Oromoo mana hidhaa tokko duwwaa cufuuni furmaata rakkoo uummati Oromoo fi uummati biyya Itoophiyaa guutummaatti gaafataa jiru miti kan jedhu dhaabbii isaa ibsateera bilisummaa Oromoo. Akka miseensa dhaabichaatti dhaabbii kana wajjin jedhanis waliin galaa. Manni hidhaa wayita ammaa cufamuuf karoorfamuun isaa waan dinqisiisuu miti kan jedhan ammoo obbo Mulugeetaa Moosisaatiin. Tole, egaa obbo Mulugeetaa Moosisaa itti aanaa adda bilisummaa Oromoo obbo Galasaa Dilbootiin dorfamu ibsanaa kennuuf galatoomaa. Haalli ani irratti isin gaafachuu barbaadu waa'ee mootummaan wayyaaneedhaa dhiyeenya kana ibsa gara garaa baasee kanarratti keessattuu manni hidhaa Maayikalaawii akka cufamu kan jedhuu fi akkasumas hidhamtoonni siyaasaa akka gallakkifaman kanneen birootis qabxiilee gara garaa kaasanii jiru. Isa kana jaarmeeyyiin keessan akkamitti ilaalaa? Maaltu isinitti dhagama kanarratti? Wanta akkasii kun yeroo ammaa kanatti ba'uunsaa waan dinqisiisuu miti. Tokkoffaa wayyaaneen kaardii adda addaa taphachaa akka turte ammas taphachaa akka jirtu mul'isa. Yeroo walga'ii sana gubbaarratti wanti isaan baasanii waan hojii kana dura darbe ilaalanii wanti isaan baasanii yoo akka gaariitti yoo ilaallame tokkoffaa uummata Oromoo irra waan gaggeessaa turanii fi ajjechaa fi isaanichi akkasumas immoo darara adda addaa ittaa mirga dhaloota sabummaa isaa kan isaa ba'anii sanaaf isa mangaafan. Dubbiin afaan mi'eeffatanii ibsa baasuu miti kan jedhan Dr. Qaasim Abbaanashaa gaafileen uummata Oromoo mirga abbaa biyyummaa fi abbaa qabeenyummaati. Gaafileen kun haga bu'uura irraa deebiin argatinitti biyyattii keessatti furmaanni waaraan dhufa jechuun rakkisaadha jedhan. Dura dursoo Dr. Qaasim Abbaanashaa ibsanaa kennuuf galatoomaa. Jaarmayaa keessanitti gaheen keessan maali? Ani dubbataa Jaarmayaa. Tole, yeroo ammaa kanatti keessattuu mootummaan wayyaaneedha Maayikalaawii cufuudha akkasumas ibsa gara garaa baasee jira. Kanarratti ammoo jaarmeeyyiin keessan maal jedha? Akkamitti xiinxaleettus hin kana? Obbo Usmaan, carraa kana nu kennuu fi isinii fi miidiyaan OMN illee hedduu galatoomaa jedha. Dubbii ibsa baasuu yookaan mana hidhaa cufuu miti. Ibsame keessatti mana hidhaa kadargiin uummata ittiin dararaa ture cufneerra jedha. Dhugaan san irraa ka fagaatte uummata kadararaa ture mootummaa kana caalaa seenaa biyya saniitiin jiru.
ajjeese hidhee garafe ammallee itti taphata. Dubbii mana hidhaa cufuu yookaan ibsa baasuu otoo hin taane dubbii bu'uuraan gaafiin uummanni gaafataaru, gaafii mirgaa gaafataara, gaafii abbaa biyyummaa gaafataara, gaafii kana bu'uuraan deebi'uu qaba. Obbo Tamaan Baatii gama isaaniitiin akka jedhanitti mootummaan wayyaanee ija cufachuun uummata Oromoo irratti lola labsee jiram. Ibsi koree hojii raawwachiiftuu adda waawii dhiyeenna baasee kan tuutnii TPLF qopheessaniidha jedhan. Itti gaafatama koree golaarraa kawaa'o. Tole obbo Tamaam, yeroo ammaa kanatti mootummaa wayyaaneedhaa ifatti labsatee labsii keessattuu uummata Oromoo irratti miidhaa dhaqqabsiisuu gama waraanaatiin socho'aa jira. Sochiilee uummata qalbii hawwatuuf jecha mana hidhaa Maayikalaawii cufaa jiraa jedha. Hagam takka wanni kun fudhatama qabaa? Dhuguma gaafii uummataatis ni deebisa? Gochaa nama mootummaa wayyaanee itti jiru kan akka jarma keessanitti akkamitti ilaaltu? Akka dhaaba keenyaatti ilaalchi nu qabnu mootummaan wayyaanee uummata Oromooti irratti lola ifaa labsee jira. Wanti amma Maayikalaawiin cufnaa, hidhamtoota gadi dhiifnaa jedhanii labsan kuni tokkoffaa murtiin kuni murtii Adawaawwiin murteesse miti. Murtii TPLF Maqaletti marii guyyaa 37 godhe irratti murteesse. Labsammoo yoo baasu maqaa Adawaawwiitiin baase. Hidhamtoota gaddii sun waan gaariidha jennee fudhanna. Yoo dhugaa akka ta'u taate jechuudha. Biyyattiin jeequmsaa fi hokkaraa hamaa keessa osoo hin seenin dura furmaata itti kennuun yeroon amma kan jedhan ammoo Dr. Bayaan Asobaatiin. Itti dabaluun sirna dimokiraasii dhugaa dhugoomsuuf karaa danda'ame maraan itti hojjechaa irra jedhan. Dhimma cufamiinsa mana hidhaa Maayikalaawii yoo gaafataman Dr. Bayaan akkas jechuun dubbataniiru. Kana keessatti amma danda'ametti odoo uummata irrattis qabeenya irrattis biyya irrattis gaagamatti hin dhaqin jeequmsa guddaa biyyi keessa jirtu kana karaa bilisummaa uummataa karaa sirna heeraan bulmaataa karaa demokiraasii cehuudhaan faayidaan uummattoota Itoophiyaa keessa jiru karaa itti hundaa itti eegamutti akka xumuramu akka injifannoon xumuramu karaa dandeenyu hundaan jibbaata godhaa jirra. Gama birootiin ammoo manni hidhaa Maayikalaawii cufuuf murteeffamuusaa hidhamtoonnis ni ba'an jedhamee ibsi ba'uun isaa dhuguma gaafii uummataa deebiif ta'a jettanii yaaddu isin akka jarma keessanitti Dr. Bayaan? Tokkoffaa akka dubbiitti kun dubbii gaariidha. Good news jennaan jechuudha. Hidhamtoota siyaasaa laalchisee jalqabamaayyuu namni yaada siyaasaa qabuun imaammata siyaasaa hordofuun hidhamuun sirrii miti. Hidhamtoonni siyaasaa mana hidhaa kana guutan guddaan Oromoodha. Oromoon tanis hedduu jiru. Hidhamtoonni siyaasaa kun haal dura tokko malee akka lakkifaman barbaanna. Waadaan seename gaariidha. Waadaan sun akka hojiirra oolu barbaanna. Gaafannaa hawwina jechuudha. Kan Maayikalaawii laalchisee Maayikalaawiin sun asxaa dararaadha. Torcher uummata namootarra siyaasaa hordofaniif mootummaa kanaan waan mormaniif bakkatti raawwatame ammaa kana qofaa miti. Gaafa gargillee ammallee iddoo itti namoonni hedduun toorchar ta'aniidha. Akka yaada keenyatti toorchariin nama dararuun guutumatti dhaabbatuu qaba. Lammata namni siyaasaadhaaf hidhamee toorchar ta'uun qabu sababuma ta'eefuu nama toorchar gochuun heera addunyaarraa ala, heera mirga namoomaarraa ala. Kanaaf mana asxaa toorshariidhaan dararaa namarraa gahuu ta'e sun ni cufama jechuusanis akka oduu gaarii fudhanne. Kana cufuu qofaa miti. Lammatallee akka nama toorchar gochuun dararuun biyyi san keessatti ittiin deebi'amne ta'uu qabaa ejjennoo jiru qabna jechuudha. Akka jecha obbo Raggaasaatti dhiibbaa addunyaan mootummaa wayyaanee irratti geggeessaa jirtuun mootummichi osoon jalanni dhiibame wantoota tokko tokko jijjiiraa waan jiru fakkaatam. Kan biraa ammoo mormii uummanni Oromoo guutummaa biyyattiitti geggeessaa jiru sirnicha hudhee waan jiruuf mootummichi muddama jabaa keessa seenuu argineerra jedhan. Taduraa Addawaawiin mootummaan wayyaanee walumaa galattu hidhamtoota siyaasaa ni qaba jedhee alatti irratti addunyaatti bahee of saaxiluunsa yeroo jalqabaatii fi baroota dheeraadhaaf hidhamtoota siyaasaa hin jiran kan jedhu akka inni falmaa ture. Inni kun dhiibbaan irra ga'ee akka isaan addunyaatti gabba'anii waan kana adii godhaniif kan isaan dhiibee qabsoo uummata Oromoo, qabsoo qeerroo bilisummaa Oromoo fi uummata Oromoo waliigalaati. Kun bu'aa qabsoo uummata Oromooti jedhee kan fudhatanii. Kanaaf qabsoon uummati keenya biyya keessatti gochaa jiru karaa sirrii irra jira, daandii sirrii irra jira. Mallattoo isaatti argaa jira uummati keenya. Gam tokkoon isa kana. Tibba kana mootummaan wayyaanee mana hidhaa jiddu gala Maayikalaawii hin cufaa jedhu malee gara biraatiin Maayikalaawii 100 oltuu biyyattii keessatti argama kan jedhan obbo Mulugeetaadha. Bifa biraatiin mana hidhaa
gara muzeemitti jijjiirra kan jedhamu kun manni dhaa Itoophiyaa keessa Oromiyaa keessa keessumattu hedduudha. Maakalaawi duwwaa miti. Maakalaawiin yoo cufame maakalaawiin 100 kan wayyaaneen banattee lafa jala mana adda addaatti viillaa adda addaatti uummata keenya isaa ajjeesaa torsii gochisiisaa kan turte ammallee kan itti jirtu waan ta'eef maakalaawiin cufamuunsaa waan uummata Oromoo irra gahu hidhaa uummata Oromoo irra gaggeeffamaa jiru teebichaa fi waan adda addaa kan dhaabuu miti. Kuni hundee jijjiirsaas ta'uu hin danda'u. Gaafilee uummanni Oromoo gaafataa jiruuf mootummaan wayyaanee deebii itti kennuuf waan gahumsa qabu hin fakkaatu kan jedhan ammoo Dr. Qaasim Abbaanashaatiin wayita uummanni keenyaa haala gaddisiisaa ta'een ajjeefamaa jirutti cal'ifnee hin ilaallu jedhan. Nuti akka jaarmaatitti gaafii kana mootummaan kun deebisuufillee humnallee ittiin qabu fedhiillee ittiin qabu jennee ilaalla. Akka ibsa kana baasanii fi labsa garaagaraa waggaasa garaagaraa godhaa jiran kana mootummaan kun ofiin jaalatee osoo hin taane qabsoo uummanni keenya keessattuu qeerroon itti ciccitee dhiinni itti dhangala'ee lubbuun namaa hedduu itti badee qabeenyi itti badee kuun itti dararamee kuun itti dhamee godhaarutu kanaan ga'ee uummanni keenya ammallee qabsoo kanarra jabaachoo qabaa ka jennu qabna. Nuti gama keenyaan akka jaarmaatitti haganuu danda'ameen akka gochi kun ariifatu akka qabsoon kun karaa qabatuu fi gaafiin bu'uuraa gaafiin uummata keenyaa deemuu fi waan nurraa eegamu dhibbaa dhibbattillee gochuu baannu godhaarra jennee amarra. Manni hidhaa Maakalaawii ganda lammiileen keenyaa haala gaddisiisaa ta'een itti mirgi isaanii sarbameedha kan jedhan obbo Tamaan Baati ammaaf mana hidhaa san cufnee jedhan malee kan kana caaluu qopheeffatanii jiru. Gaafiin saba keenyaa hunda irraa deebii argachuu qaba erga jedhanii booda mootummaan wayyaanee gaafilee kana deebisuuf qophiin fakkaatu jedhan. Maakalaawiin zamana isaanii yeroo isaanii waggaa 26 dabre kana keessa bakka dhiirri itti kolaafamtu bakka dhiirti kolaafamtee mana hidhaati yoo baatu mana ufiititti galuu lagattee biyyaa baddu alif namni yoo kolaa'e dhiirummaan isaa badee akkaataan inni manatti galuun hin jiru manaan qabu jechuudha. Hagas jireenna namaa itti balleessan har'a dhiibamanii qabsoon uummataa hudhee qabnaan ibidda nutti qabate kana kanaan ofirraa dhaamsinaa jedhanii maqaa Maakalaawii jedhu kana hin cufnaa mana hidhaa Maakalaawii hin cufna jedhu mana Maakalaawii yoo cufan ka biraa ka lakkoofsan hin beekamne Finfinnee keessaa mana itti toorchar nama godhan toorchar chaambarii adda addaa seef haawusii adda addaa bakka adda addaatii qaban waan ta'eef kuni fakkeessaadha. Gaafii uummataatis hin deebisu. Gaafiin uummata Oromoo gaafii abbaa biyyummaati. Abbaa biyyaa ta'uudha Oromoon ka barbaadu biyya ofiitirratti abbaa biyyaa ta'u qabeenya isaatirratti abbaa ta'uudha gaafiin isaa. Wanti sanii asitti deebi'u hundi gaafii Oromoo guutuu guututti deebisuu hin danda'u ka jedhu qabna akka dhaaba kennaatti. Ibsa koree jiraawwachiiftuu adda wabii irraa dhiyaate keessaa kan biraa dhimma paartilee mormituu affeeruu kan jedhudha. Kanarratti Dr. Bahaan gaafadhee gama isaaniitiin yoo deebisan jaarmeen isaanii durumaa karaa nagaan mirga sabichaa dhugoomsuuf karooraa qabaachaa ture. Mootummaan wayyaanee yoo mormii uummatichaatiin hacuucamu paartilee mormitootaaf waltajjii banaanaan qopheessaa jedhaa tureera. Dhugumaa karaa nagaan jaarmiyaalee maraaf waltajjii kan saaqu yoo ta'e gama keenyaan qophiidha jedhan. Gama birootiin waa'ee paartilee mormitootaa yookaan oppoozishin paartiidhaaf waltajjiin saaqnaa kan jedhutu ibsa kana keessa jira. Addawaawii yoo ibsa kana baasu yeroo kana jennu immoo jaarmeen ODF gara biyyaatti galee karaa mirgaatiin qabsa'uudhaaf kan jedhu akeeka keessan bu'uurumarraa jalqabaa ture. Yeroo kanatti ammoo waamichi kun yoo dhiyaate galuudhaaf gama keessaniin paartii san irratti hirmaattanii biyyattii san gara fuula duraatti gaggeessuudhaaf qophiidha jaarmeen keessan kanarratti yaada akkam qabu? Gaaffii lama duratti gaafattee lachuun deebisata duraa. Waamichi mootummaan jaarmoota mormitoota siyaasaa wajjin nan godhaa jee kun illee oduu gaariidha. Good news jennaan jechuudha. Ejjennoon keenya yeroo hundaa yeroo deddeebine addunyaas mootummaa Itoophiyaatis uummata Oromootis uummatoota Itoophiyaatis hunda beeksisaa kan turre rakkoon biyya san qabattee jirtu konferansii bal'aa hunda ammate kan jaarmani tokkolleen keessaan hafne ka hunda ammatte jaarmoonni siyaasaa hundi kan irratti argaman konferansiin nagaaf araaraa taheeti karaa dimokiraasii cehuu danda'amaa ejjennoo jiru qabna. Kanaaf yaamichi godhamee ejjennoo keenyaa wajji kan deemu baay'ee deeggarra garuu kunillee waadaadha
waadaan kun akka hojiirra ooluu barbaanna. Yeroo hojiirra oolees daayaloogiin mootummaan mariin mootummaan mormitoota wajjin godhu ammallee ka hunda ammate tahuu qaba jenna. Gaarmaan siyaasaa tokko yoo fedhe sadii ofiitiin murtii ofiitiin marii akkanaa keessaa haa baasu hambisu malee mootummaan mariif jaarmoota siyaasaa yaamuu garii yaamee garii hambisuu hin qabu jenna. Mariin hundi ammate tahuun biyya saniif nagaa biyya saniitiif wal hubannoo fiduudhaaf araara fiduudhaaf mootummaa ummataan filamellee ijaaruudhaaf waan nama gargaaruuf kana ni deeggarra. Karaa biraatiin gaafin lammataa na gaafatte yoo haalli kun qindaa'e adda dimokiraataa Oromoo biyyatti galee uummata Oromoo keessa taa'ee biyya teenya keessa teenyee qabsoo siyaasaa deebisuudhaaf qophiidha ka jette nuti duruu qophii turre jalqabumarraa yeroo akka jaarmaa siyaasatti jaaramnu biyya keessa taa'anii qabsaa'utu sirriidha. Milkii fida jennee amannee turre haalli kun yoo aanje'e ammallee adda dimokiraataa Oromoo. Biyya keessa deebi'ee uummata keenya keessa jiraannee uummata keenyaa wajjin qabsaa'uudhaaf qophiidha. Mana hidhaa giddu galaa Maa'ikalaawii cufuun furmaata hin ta'u kan jedhan obbo Raggaasaan dura hojiirra ooluu kan qabu mirgaa uummattootaa qixa sirrii ta'een kabaju seeraa fi heeratti bulu dararamiinsa hammeenyaa uummatarraa dhaabutu furmaata jabaadha. Inumayyuu Maa'ikalaawii dhibboota lakkaawaman kan bakki isaanii hin beekamnetu jira. Mana hidhaa sana cufuu osoo hin ta'in sila akka ta'uun itti ture toorcher nama dararuun. Nama rakkisuun nama reebuun nama ajjeesuun akka sirnaatti akka poolisiitti hambisuudha malee mana hidhaa tokkicha cufuun furmaata miti. Kun gaaffii uummataa walumaa galatti waan deebisu miti. Achirraa fageessanii mana hidhaa adda biraa sana caalaa bal'aa ta'e hojjetata akka jiran ifaadha. Mana hidhaa tokko cufanii sanaan biraa ijaaruun oomaa hiikaa hin qabu. Kanaaf uummati Oromoos ta'ee uummati walumaa galatti uummata biyya sana keessa jiru isa kana. Dhiibbaa mootummicharraan ga'aa jiru kan akka injifannootti fudhatee hanga dhumaatti sirna kana fonqolchuudhaaf qabsoosaatti fufuudha qabaa gama kanaan ilaalan. Waa'ee hidhamtoota siyaasaa mana hidhaatii baasuu kan jedhu irrattis obbo Mulugeetaan yaada yoo kennan. Kan biraa mana hidhaatii namoota hiikne kan jedhamu kuni gaarii qabsoo mata keenyaatiin qabsoo sochii manni gochaa jiruun kan namoota mana hidhaa jiranii barbaachisaadha. Durumayyuu hidhamuun irra hin turre. Akkuma heeraaf seera biyya sanaa keessattuu dursee hidhamuun irra hin turre. Akkuma heeraaf seera biyya sana keessa irratti hundaa'anii nageenyaan waan heerriif seerri biyya sanaa hayyamu irratti hundaa'anii mirga saba isaanii mirga isaanii gaafachaa turanii kanaaf hidhamuun irra hin turre. Durumaa durseeyyuu hidhamuun irra hin turre. Hidhamuun isaanii. Heeraa fi heera mootummaan sun lafa kaawwate ala waan ta'eef ammatti kana akka kaardii tokkotti yoo dhimmatti bahamuudhaaf yaalame kuni har'a hidhanii gadhiisanii boru deebisuu deebisanii hidhuu waan danda'aniif yoo maatii isaaniitiif warri hiikaman baay'eetti gammanna hiikamuu isaanii waliin mitillee baay'ee sirriisa guddaa qabna. Uummanni Oromoo haala gaddisiisaa ta'een biyyuma isaa irratti mootummaa wayyaaniitiin wayita dararamaa jiru kanatti jarmeeyni keessan maal hojjechaa ragaafii jedhuuf Dooktor Qaasim yoo deebisan. Waan tokko tokko gochaa jirraa naan jettan yeroo uummanni Oromoo haala kanaan dhumaa jiru daangaan Oromiyaa weeraramiinsi itti fufuu ajjeechaan bal'inaan geggeeffamu. Yeroo mootummaan wayyaaneedhaa ufaaromsee jalaaga gubbaatti haaromsaan biyya tana ammas deebi'ee dhiitee bulchaa jedhee wixxifachaa jirutti isin akka jarmee siyaasaatti maal gochaa jirtu? Qabatamatti wanni isin hojjechaa jirtan maali? Liistii akkasitti akka lama kana sadii jechuun haala hedduuf nama dhiba. Akkuma jedhee waan nurraa eegamu dhibbaa dhibbatti illee gochaarra jechuun nama haa dhibu. Ammoo waan qabsoo kanaaf tumsa ta'u uummata keessatti uummata hojiin waan gochaarrutu jira. Asirratti kana jechuun obbo Usmaan akkumatti beektu nama dhiba. Garuu waan silaa nurraa eegamu humna nurraa eegamuun akka jaarma tokkootitti ittisa ifaa ta'ee uummata keenyaa gochaarra jechuun nama haa dhibu malee waan haala saniif aanjessu wanni godhaarru hin jirama. Kan amma asirratti kana jechuun dhiba. Yeroo yeroon isaan tutti himuun hin danda'ama jechuumaaf. Duuchaan uummanni Oromoo badii tokko malee dhumaa jira. Gaafileen saba keenyaa deebii dhabeera. Deebiin mootummaa wayyaanee irraa kennamaa jiru hidhaa ajjeecha dararamiinsaa fi weerara daangaa Oromiyaa bal'inaan geggeessuudha. Jarameen isaanii maal hojjechaa jira jedhee kan gaafadhe ammoo obbo Tamaan Baatii gama isaaniitiin akkas jedhan.
Obbo Tamami, kanuma wal qabate yeroo ummanni Oromoo akkanatti miidhamu ajjeefamu haala gaddisiisaa ta'een biyyumasaa irratti dararamu keessattuu ammoo wal hubannaan ummata Oromoo keessattuu biyya keessaa fi alaa wal hubannaa cimaa irra ga'ee jiru kanatti isin jaarmiyaaleen siyaasaa maal gochaa jirtu? Agammaatti ummata kana hoo dhumaatii irraa baraaruudhaaf wanni isin gootan maal tura? Dhaabotiin Oromoo akka silaa barbaadamutti akka ummanni keenya gaafachaa jirutti gaafii ummata keenyaa lallaba ummata keenyaa dhaga'anii gara tokkummaatitti deemuun hir'ina qaba. Haa ta'u garuu akka dhaaba keenyaatti kallachi warabummaa Oromiyaa addi tokkummaa bilisummaa Oromiyaa fi addi tokkummaa dimokiraatummaa walabummaa dimokiraasummaa Oromiyaa atabaa ofii fiidoo ofii kawaa'oon lallaba ummata keenyaa kana dhageennee ofitti fudhanne waliigallee tokkummaadhaan diina kana ofirraa kaasuudhaaf tokkummaa uumallee jirra. Dhaabotii biraatiitis waliin haasa'aa turre ammallee ka waliin haasa'aa jiru hin jiru. Weerara daangaan ummata keenyarratti godhamaa jiru kana dura dhaabachuun walumaa gala rakkoo ummata Oromootti furmaata barbaadu barbaachisaadha jennee amanna. Akka dhaaba keenyaatti carraaqqiin godhamaa jiru hin jira. Milkiin argame immoo haga silaa barbaadamu miti. Of durallee kan irratti hojjennu ta'a. Qaamaanis qalbiinis ummata keenya biraa fagaannee hin jirru jechuma barbaade. Rakkoo ummata keenya irratti raawwatamaa jiru bira dhaabbachuu irraa takkaa duubatti hin deebine kan jedhan Dr. Bayaan cunqursaa saba keenyaa addunyaatti ibsuudhaaf hojjechaa turre ammasitti jirra. Ummata Oromoo biyya keessa dhumaa jiru weeraramiinsa daangaa Oromiyaa lammiileen keenya naannoo Somaalee irraa gara 1600 ol ta'an buqqa'anii Oromiyaatti deebifamu kanaan walqabatee rakkooleen dararaan garaagaraa deemaa jira. Ammas ibsa mootummaa wayyaanee irraa akka hubatamaa jirutti Oromiyaan ammas humna waraanaatiin akka bultu komaandi poostiin labsamee labsii yeroo muddamaatiin akka waraanni qofti dhiitee biyyattii san bultu akka biyyattiin bututtu harka isaaniitti akka deebitu kan jedhamutu shakkamaa jira. Kanaan wal qabatee jarmiyaaleen siyaasaa akka keessanii kun yoo waan biraallee gochuu dadhabe addunyaa biyyoota alaa kanatti iyyuu karaa dipiloomaasii uumanii mirga dhala namaatti iyyuun barbaachisaa ta'ee mul'ata. Kana keessa jarmeeni keessa maal gochaa jira? Waanuma ammaa jette kan hojjetaa turre ammallee hojjetaa jirra kama kanaan. Rakkoo ummata keenya irra ga'u bira dhaabbachuurraaf duuba deebinee hin beeknu. Addunyaanis dhaabbatoonni adda adda. Dhaabbatoonni mootummaa hin tahin kan addunyaa kana keessa jiran hundi haala biyya keenya keessa deemaa jiru rakkoo uummata keenya irra gahaa jiru yaada furmaataa wajjin dhiheessuurraaf duuba deebineen jirru ammallee sanuma hojjetaa jirra. Hariiroo cimaa qabnaa hojii akkasii ammallee dhaabne itti fufaa jirra. Adda Dimokiraatawaa Oromoo yookaan ODFitti dubbii himaa fi akkasumas itti gaafataman jaarmaa Dr. Bayaan Asoobaa hedduu galatoomaa. Dhimmi paartiilee mormituu hirmaachisuu kan jedhu immoo dhugaan fakkaatu kan jedhan obbo Raggaasaan haga seerri farra shoror keessummaa hin kaafamnetti mormitoota affeeruun qoosa fakkaata jechuun dubbataniiru. Gama birootiin ammoo jaarmiyaalee siyaasaas ta'ee paartiilee mormitootaa fi waltajjii banaa ta'e tokko nan qopheessaa kan jedhu ibsa kana keessatti hubanneerra. Kanarratti ammoo jaarmiini keessan maal jedhaa yoo ibsi kun yookaan jaarmiyaalee siyaasaa affeeruun dhugaa ta'ee mul'ate jaarmiini keessanoo irraa qooda fudhachuudhaaf haala akkamirra jiraa qophii akkam qabdu? Inni kunis waanuma amaleeffatan sababii ta'eef jaarmiyaa siyaasaa mormitoota yeroo jedhanii gariin isaanii warra ofiin bittilan sababii ta'eef ammallee jaarmiyaa mormitoota yookaan jaarmiyaa siyaasaa kanneen isaan morman affeeranii waliin dubbatanii nagaa buusuudhaaf isa jedhu sana yoo ibsa baasu ta'ee dura anti-terrorism law isa jedhu sana isa kaasuutu itti jira. Anti-terrorism law'dhaan jaarmiyooti abalu shoror keessaadha jaarmiyaan kun shoror keessaadha kun amanamaadha ka jedhu lamatti kaategoraayiz godhatanii lafa sababii qabanii fi isa kanarraa nuti amantaas hin qabnu ibsi kunis ibsa sobaati. Eenyuyyuu hidhamee dararamuu hin qabu. Haa ta'u garuu hidhamtoota siyaasaa yeroo jedhan yookaanis immoo hoogganoota siyaasaa warra hidhaman jedhumoo yoo arkiteekta ta'ee ibsa kana yeroo sagal yeroo kutan ediit godhaniiru. Abbaan barbaade seenee ediit godhee akka haaraatti maxxansaa jechuudha. Inni kun ibsa sobaa ta'uusaa agarsiisa. Hidhamtoota siyaasaa warra jedhan kanas isaan matuu bifaa hin godhatu. Eenyutti hidhamaa siyaasaa miti isa jedhu. Abbaa barbaadani nama hidhan tokko nama siyaasaan hidhame namni irra caalaan siyaasaan hidhame biyya sana keessatti. Garuu kanneen baasuu barbaadanii abaluun hidhamaa siyaasaa jedhanii baasuu danda'u. Kanneen immoo baasuu hin barbaadne lakkii abaluun akka akkasii hojjete yookaan hin hate yookaan nama ajjeese yookaan kana godhe jedhanii kan tolfatus isaanuma sababii ta'ee fi hidhamtoota siyaasaa baasdan ni jedhu. Jaarmiyoota mormitoota waliin haasofne ni jedhu feek waan sobaati.
Partilee mormitootaa waliin dubbannaa kan jedhamu waan hojii irra oluun fakkaatu kan jedhan ammoo obbo Mulugeetaa Moosisaatiin gaaffiin saba keenyaa barcuma qoodachuu osoo hin taane bilisummaa dhugaa dhugoomsuu gaaffii abbaa biyyummaa fi abbaa qabeenyummaa deebisuutu falaam. Garuu mootummaan wayyaanee gaaffilee kana kallattiin deebisuu dhiisee gubbaa diddibaa jiram. Tooftaan amma mootummaan wayyaaneetti jiru kun jijjiirsaa quyyisaati jedhan. Qabxiin biraama ibsi biroo kan mootummaa wayyaanee irraa ba'e waa'ee paartii mormitootaa hirmaachisuu kan jedhu kanarrattoo ejjennoon dhaaba keessanii maal fakkaata? Paartoleen isaan dubbatan kun paartolee isa kam akka ta'e sifaa miti tokko kan lammata immoo iyyuu paartoleen jiran kun akka jaarmiyaa keenyaatti akka dhaaba keenyaatti akka laalcha keenyaatti deebii uummanni keenya gaafachaa jiru kan hundee ta'e sanaaf deebii ta'uu hin danda'u. Mootummaa sirna mootummaan kun lafa kaayetti sirna poolitikaa mootummaan kun lafa kaayee sana keessatti barcuma qoodachuudhaaf miti kan qabsoo gochaa jiru miti akka jaarmiyaa tokkootti. Sadaaf otoo hin taane gaafiin uummata keenyaa gaafii bilisummaati. Gaafii abbaa biyyummaati. Gaafii sanaaf deebiin argamutu irra jira. Amma deebiin sun argamutti uummanni waan umurii ofii dheeressuudhaaf wayyaaneen bifa adda addaatiin amma immoo mootummaa cimsaa jechuudhaan bifa adda addaatiin ammallee seentarii aangoo siyaasaa qabattee ammallee itti fufuudhaaf sagantaa kana saganteeffachuun deebii uummata keenyaas hin ta'u gaafii uummata keenyaas miti. Uummanni keenya jechaa kan jiru jijjiirsi hundee bilisummaasaa argachuudha. Bilisummaasaa argachuu abbaa biyyaa ta'uu gara fuulduraatti waan isa barbaachisu ofii isaatii karaa siyaasaa, karaa poolitikaa, karaa hawaasaa, karaa dinagdee, karaa hundumaa ofii isaatii murteessuu danda'u irra jira kan jedhu sadarkaan sun amma gahaannetti deebii uummata keenyaa ta'uu hin danda'u. Kun jijjiirsaa quyyisaati. Kun jijjiirsaa gara fuulduraatti waggaa 25 isa haaraatiin immoo humna haaraa dabalattee gara fuulduraatti biyya sana qabattee umurii ishii dheeressuudhaaf kan qophaa'e malee kuni warri immoo kana jedhanis umuriidhuma jaarmiyaa sanaa mootummaa sanaa dheeressuudhaaf yaada akkasii kan qopheessan malee hundeetti gaafii uummataa kan deebisu akka hin taanedha kan gara keenyaan ilaalaa jiru. Paartilee mormituu affeeruu yaada jedhu irrattis jarmeen isaanii maal jedha gaaffii jedhuuf Dr. Qaasim akka itti aanutti deebisaniiru. Akka dhiheenna kana ibsa mootummaa wayyaana irraa arginetti jaarmiyaalee siyaasaa dirree waltajjii tokko hin saaqaa paartilee siyaasaatis ni mari'achiisaa kan jedhu wantoota akkasii kan wixxifatu argaa jira. Gama kanaanoo maal jettu isin jaarmeen inni affeeru kamii isinoo affeerraan kun yoo dhiyaate akka jaarmaatti qooda irraa fudhattu laata? Eennuun affeeraa eennuun hin affeerree ka jedhu sanii jaarmama santuu mootummaa kanatu hima. Mootummaan kun yeroo hudhamu yeroo uummanni keenya haada isatti godhu. Haada kana ofirraa furuu fi yeroo duraatii isaas miti jaarmoota garaagaraa hin affeerre jechuun tattaaffii garaagaraa soba garaagaraa mala kana keessaa ba'uun mara yeroo baay'ee godhatumaan ture as keessaa deebi'ee maal tolcha jaarmanni kun ka jedhu irratti hedduu dhiba qaba nusan irraa rakkannu. Nuti akkuma beekamu akka jaarma siyaasaa akka jaarma uummataa falmuutitti filata qawwee osoo hin taane dirqamaanii gara qawweetittii fi mootummaa kana humnaan kaasuu ka jedhutti seenne yoo mootummaan kun qabsoo uummata keenyaatti jilbiiffatee araara buusuuf kan inni of qopheessu yoo taate nu waan araara uummata keenyaaf falafite mootummaa kanaaf osoo hin taane uummata keenyaaf waan bu'aa qaba jennu bifa kamiinuu irraa qooda fudhachuuf duuban deebinu garuu mootummaan kun waan jedhe hin guuta jennee hin eegnu yoo inni akkuma jedhe qabsoo isatti jiru kana badii itti jiru kana keessaa ba'aaf uummata kanallee hin baraaraaf biyya sanallee hin baraaraaf biyya sana biyya nagayaa godhaa fi karaa nagayaatitti jijjiirama fida jedhee mootummaan kun araaraaf ka jilbiiffatu yoo taate nuti waan araara dinnuuf hin qabnu jaarmoonni biraallee araara. Raddan jedhee fudhu akka amantaa jaarma keenyaatitti jaarmanni kamuu dirqameetiin karaa humnaan jaarma kana dhiibuutitti yookaan mormii jaarma kanaatiif seene malee jaarmanni tokkollee kalola filata jiru se'u kenna keessattuu yoo akka jedhu kana jaarmanni mootummaan kun ka'amanii achi seenu yoo taate waan uummata keenyaaf ta'u bifa fedheenu irraa qooda fudhachuuf duuban deebinu ammoo akka amantaa keenyaatitti seenaa waliin beeknu keessattillee. Mootummaan TPLF mootummaa yeroon dabarfachuuf jechoota daddarbu malee mootummaa dhugatti amanee waan dhugaan gochuu fi araara kana hin dubbadha jedhu nutti hin fakkaatu. Adda bilisummaa Oromoo ABO tokko meetti bihima dhaabichaa Dr. Qaasim Abbaanashaa hedduu galatooma. Isinis galatooma abbasuma. Dhimmuma marii paartilee siyaasaa hirmaachisu jedhu irratti obbo Tamaam yoo ibsan.
gama biraatti namo mootummaan wayyaaneedha paartiile mormitoos ta'e jaarmeyaalee garaa garaatii fi waltajjii yookaan karranan banaa akka hirmaatan nan taasisaa jedha. Yoo caarraan kun dhuguma hojiirra olee kan mul'atu ta'e isin jaarmeyni keessan itti hirmaachuudhaaf qophiidhamoo maal qabdu kanarra yaadni keessan? Namni badii barbaadu, balaa barbaadu, lola barbaadu, uummata ofii lola keessa galchuu barbaadu hin jiru. Qabsoo karaa nagaatiin godhamu mootummaan kun cufuu isaatiin fakkeenya dhaaba kafaa'oo hoogganoota dhaaba kafaa'oo Dr. Maraaraa fi Obbo Baqqalaa Garbaa warra karaa nagaatiin qabsoo karaa nagaa uummata ofii waliin geggeessaa jiraniyyuu mana hidhaatitti guuree qabsoo karaa nagaa waan cufeef carraan kun waan dhabameef dhaabotiin Oromoo qabsoo hidhannootitti seenanii namni lola barbaadu akkuma reebsiin jedhe hin jiru. Karaan nagaa mootummaan kun hin bana jennee hin amannu dhiibbaa uummata keennatiin qabsoo uummanni keenna godhaa jiruun dhiibbamee rakkatee banaa yoo godhu taate dhaabni kamuu uummata ofii keessatti deebi'ee uummata ofii waliin qabsoo kana haga mirgi uummata Oromoo guutuutti kabajamee uummanni Oromoo abbaa biyyaatii fi abbaa qabeenya isaa ta'utti qabsaa'uudhaaf ka of duuba jedhu waan jiru nutti hin fakkaatu.